Bookeen busaa nama fixxi jedhanii gandarra deemanii nu barsiisu. Kanaaf bookeen budaa bookeen busaa kuni akka ijoollee keenya hin finneef shintibeetii irraa mana fincaanii irraa kaatee akka ijoollee hin finneef mana fincaanii kiiloomeetirii tokko manarraa fageessinee ijaarree fardaan dhandhanu. Fardaan geenyee deebina maaliif bookee busaa eenyu sii galee kanaaf darbee immoo yoo lafa dhatta ta'e tu udaanni sin qabinii baatee dhatta karaatti si qabannu achitti addee deebitaa jechuudha. Yoon barbarree laga dhaabee sangaan badee keessan dheeduu yoon jarjaree bira baasee harkaan qabdee keessan geessuu heeda. Maal jechuudha kun? Yoon barbarree laga dhaabee sangaan badee keessan dheeduu yoon jarjaree bira baasee harkaan qabdee keessan geessuu heeda. Maal jechuudha kun? Obbo Korbeetti, Obbo Korbeetti, natti baafate maqaa amala isaatu akka reetti. Obbo Korbeetti, Obbo Korbeetti. Obbo Korbeetti. Ta'aa bulee rafaa oolaan barii gurbaan torbeen torbeetti. Oh, obbo Korbeetti. Obbo Korbeetti. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya kan bara 2022ffaa marsaa tokkoffaan abbaan carraa abbaan darabee Taaddalaa Gammachuu. Taaddee Gammachuuti artisti Taaddalee Gammachuu. Taaddee kana duri baay'een itti aara. Baay'een itti aaran ture. Na aarsa gaafan piikchara isaa argu viidiyoo isaa gaafan argu baay'een itti aara. Yeroo rifeensi koo dudduubatti fiigu kan isaa immoo fuulduratti fiiga. Kan isaa utuma asiin dhufu ija bira qaata ga'e. Kan koo immoo dudduubaan deemee borsaa na seenuu adeema. Yeroo biyya dhaqu surraa waliin ka'uun jaalladha. Na aarsa. Asirraan gad dhufaa jira kan isaa. Kan koo immoo dudduubatti deema. Amma erga rifeensa argadhee xiqqoosee gara wal qixxaachutti dhufaa jirre maanguddummaa yoo isin argachuun barbaada. Taa'ee mugaa furfullee ima baati dhugaa. Salaam alaikum. Orruun gamaa lafan baatu talbaa facaafata taati. Tokko xaaree tokko nyaatu waa funyaaniin nama baati akka finfinnee san taati bareedu. Akka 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 akka. Abbaa qabaa bartaayyee danda'aadha. Kootta as bahimee shimallis wallaallaa lichii wallaallaa as bahi siin jedhee bara. Dhukkee waan sirraan kaasin. Hin agartu waan abbaa isaa kumaandoo addunyaa kanaadha. Akka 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 akka. Jaalallee koo dha fira. Maaf yaadaan baddaa na bira? Si jira jaalallee koo akka gadaa birraa. Naaf jiraachuun kee gaariidha. Mee jaalala ati naaf qabdu hagamii onnee keerra? Sin jaalladha jaalallii ka biraa maal qaba? Ani immoo si malee maalan qabaa? Hin qabu ergan si bare jaalallee biraa. Maal godha naan bittu? Maaloo dhammoonni yaada fira? Nyaataaf dhugaatii nakaa maaltu jira kan biraa? Maal rakkoo qaba ree daabboo moo firfira? Ofii nyaadhu foon gara dirraa. Homaa rakkoon qabaatiin siifin mursiisa cooma gara gara dirraa feetus sin obaasa booka birraa. Maal godha garuu hin galu ani har'a manatti nan sodaadha abbaa manaa. Maallaan jettaa qabda immoo abbaa manaa. Eeyyee abbaa mana kiraa. Akkas naan hin jettu. Mee an kanan jedhu ati shurrubbaa kee kana filachuu dhiiftee maaf gaaf gaafii hin dhaattuu joontiraa. Maalumaaf na shakkitaa anoo si malee hin qabu kan biraa. Eessa reenni si wajjin deemu kaleessa gurbaan si biraa. Buudhii sin na firaa. An kanan jedhu ati dhiira malee immoo maaf hin qabdu shamarran firaa. Mee isa dhiisi mee amma maal siif bitu waan biraa. Bilbilaaf chaarjarii, baajaajiif shufeerii. Sammaan danda'u. Yaaltaaree koo biraa. Si jijjicha koo dura. Isa dhiisee siifan bitaa bilbila. Garuu yoo sii bilbile immoo akkaman godha dhiirri kan biraa. Maal rakkoo qabaree gabba'iin bilbila si biraa.